بقى قمتن بقى أنا كرني بقى سوني بس قمتشو يا رنتنا كبجمو واجر فجر بريس كان كندوبن كبجمو بفوات دانا بيرو فيا كبجمو أبو أول كبجمو واجر ونطق بودينا كبجمو أبو بشرا كبجمو مسين سمانا مري yeroo gabaa booda isaanii ammaaf immoo itti gaafatamaa qonnaa godina argeeritaaf kabajamoo itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Ciroo obbo Maammas Said kabajamoo itti gaafatamaa waajjira fayyaa obbo Aliyyi obbo Aadam itti gaafatamaa faayinaansiidhaan namni hundi asuma jira kabajamtoota hojjettoota waajjira fayyaa haamilee faas kan mufanneef hojjettoota bakka jiran hundi baga guyyaa kana geessan hundi keessan kabajamtuu adde ema isaanis baga gammaddanii hundumaafuu dubartoonni keenya fi dhiirtii bakka kana jettan hundi baga guyyaa kana geenye baga waliin gammanne jechuun barbaadan. Fayyaa ceessuuf hojjenne bara kana aanaa Ciroo aanaa ka'umsa keessa hin jirre ture. Kan kanaan dura kennamurraa tajaajila fooyya'aa akka argatu gochuudhaan qaamni biraa dhufee asii muuxannoo fudhachuudhaan barnoota fudhachuudhaan guutuu Oromiyaatti babal'isuudhaaf yaadameeti kan hojjetamaa jiru. Kanaaf akka carraa aanoleen hin baay'atu jedhamee aanaan filatame aanaa muraasa qofa ture. Hin dandeenya carraa kanaan nuti argachuu qabna jedhanii gaaffii dhiyaateen carraa kana keessa seenanii ergasii hojiin hojjetame dhugaa dubbachuuf amma istaandardiin buufata fayyaa jira. Gulantaa buufata fayyaa fooyyessuu jechuudha. Sadarkaa calqabaa irratti wanni hojjetamu hojjetameera. Wanni as keessatti jiru kan itti aanu boqonnaa lammaffaa keessatti wanni hojjetamu jira. Kanaaf waan bareedaa akkasii duraan yaa jijjiirama jiru hawaasni caalaa hin beeka. Hojjetamuu isaatiin galata guddaa qabna. Calqabbiin jiru baay'ee gaariidha. Akkasumas sanaan qofa hin ga'u tajaajila kennamu immoo duraan waraqataan kan kennamu isa gara ammayyeessinaa diitaala goonaa waraqata bilisa goonee buufata fayyaa kana waraqata irraa bilisa goonee tajaajila kennamu teeknooloojii walitti hiinee tajaajila kennamu ammayyeessinaa.